Aartistii jaalatamtuu fi beekamtuu kan taate aartistii Margituu Warqinaa sirba haaraadhaan dhufaa jirti. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenyaa baga gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan siniin jecha har'a immoo odeeffannoo haaraa hedduu kan namatti toluu fi akkasumas illee kan baay'ee nama bohaarsu isinii qabannee dhufnee jira jechuudha. Egaan daawwattoota keenya kan isinirraa eegamu viidiyoo kana laayikii akkasumas illee sabiskiraayib illee gochuu hin dagatinaa siniin jecha akkuma beekamu egaa viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan hunda isaa irratti illee sheer godhaa siniin jecha viidiyoo kana yoo sheer godhan aartistii keenya jaalatamtu aartistii Warqee Marginaa sirbisee haaraan jigaa koo jedhu kunillee uummata oddee bukkee akka inni ga'ullee gargaaruu danda'a jechuudha daawwattoota keenya. Egaan daawwattoota keenya gara viidiyootti sinaa dabarsu. Akkuma beekamu egaa aartistiin keenya jaalatamtuu fi beekamtuu kan taate aartist Margee Warqinaa sirboota hedduu fi kan baay'ee namatti toliin kan beekamtudha. Egaa akkuma beekamu aartistiin kun amma dhiyeenya kana immoo wallee bareedaa hedduu kan namatti toluu fi baay'ee kan nama bohaarsu jigaa koo kan jedhuun dhufaa jirti jechuudha. Mee daawwattoota keenya akkamittiin simatu siniin jecha egaa warroonni akka hawwiidhaan eegaa jirtanii koomentii jalatti lakkoofsa tokko tokko barreessaa jecha aartistiin keenya jaalatamtuu fi beekamtuu kan taate aartistiin Marqee Warqinaa kanaan dura sirboota babbareedaa hedduullee keessumaayyuu kan namatti tolanii beekamti jechuudha. Keessumaayyuu dhiyeenya kana immoo kan ittiin dhuftee turte sirbisee dhiyeenya kana baaste jechuudha. Sirbisee obomboleettii kan jedhu uummata bukkeetti jaalatamummaa hedduu fi akkasumas illee daran beekamtii illee itti argattee jirti jechuudha. Erga gaasnaatii sirba kan biraallee kan hin baasne yommuu ta'u amma dhiyeenya kana immoo wallee bareedaa hedduu kan namatti toluu fi akkasumas illee kiliippiin isaa obomboleettii akkuma obomboleettii kan baay'ee bareedaa ta'e qabattee dhufaa jirti jechuudha. Egaa akkamitti simatu siniin jecha sirbisee kun immoo walaloo yeedaloon akkasumas illee kiliippiin isaallee bakka inni itti hojjetame akkaataa inni itti hojjetame hundi isaallee akkuma argitan baay'ee kan bareeduu fi akkasumas illee daran hedduullee kan namatti toludha jechuudha sirbisee kuni. Egaa akkuma beekamu aartistii keenya kana akkamittiin simattu siniin jecha aartistiin keenya jaalalaa fi aartistiin beekamtii qabdu kunillee sirba bareedaa hedduullee aadaa Oromoo guddisuu keessatti illee gahee guddaa kan qabdudha. Egaa warroonni amma ammaatti eessatti dhuftii yoom dhufti kan jechaa jirtaniif immoo aartistiin keenya jaalatamtuu fi beekamtuu kan taate aartistiin kun jigaa koo kan jedhu sirba kana kiliippiitti hojjettee gidduu kana dhufte jechuudha. Torbee kana keessa yookaan torbee sattaanuu keessa dhufti. Eessarratti dhufti kan jettaniif immoo yuutuub chaanaalii mataa ishee banattee isarratti gadhiisuuf deemaa jirti jechuudha. Egaa akkamittiin simattu siniin jecha aartistii keenya kanaan nagaan kottu ittiin jenna. Egaa sirba bareedaa hedduu kiliippiin isaallee kan namatti tolullee irraa jenna. Akkuma beekamu egaa viidiyoo kana immoo warroonni amma ammaatti sheer gottanii akkasumas illee sabiskiraayib hin gottanii taa'aa jirtan sabiskiraayib godhaa akkasumas illee laayik godhaa sheerii immoo sooshaal miidiyaa qabdan hunda isaa irratti godhaa. Sheerii yoo godhan aartistii keenya kana fayyada. Aartistii keenya kana akka inni sirbisee illee vaayiraalii ba'u godha. Sirba kanatti illee birrii hedduu dhangalaasti waan ta'eef kanaafuu sirbisee kun illee akka inni viiyuu hedduu argatu illee godhaa siniin jecha daawwattoota keenya gara viidiyootti otoo isin hin deebisiin dura gara viidiyootti osoo isin hin deebisiin dura hundumtu keessanuu yaada keessan immoo koomentii irratti kaa viidiyoo amma ammaa gadhiifamuuf immoo sabiskiraayib gottanii tarnoon nootifikeeshinii gochuu hin dagatinaa. Nootifikeeshinii ishee bukkee oon gochuu hin dagatinaa siniin jecha yoo oon gottan viidiyoon gadhiisnu illee akka isin hin darbine jechuudha. Odeeffannoo wayitawaa fi haarawaa amma baba'an illee isinii qabannee dhufaa jirra jechuudha. Kanaafuu wantoota hedduu chaanaalii kanarratti illee argachuu dandeessu. Gara fuulduraatti baay'ee deemaa jirra waan ta'eef kanaafuu sabiskiraayibii akkasumas illee laayikii sheerii sabiskiraayibii immoo tarnoon nootifikeeshinii gochuun akka viidiyoo hundumtuu isin qaqqabu gochaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya viidiyoon keenya irraa kanatti dhuma odeeffannoo haaraa amma qabannee dhufutti gama kiyyaan nagaatti.